La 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 hojii yeesoo la la. La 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 hojii yeesoo la la. Nageenyi gooftaa isinii haa baay'atu, obboleewwan kiyyaa, akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Obboleettiin keessa fayyaa nagaa kooti, galata Waaqayyoo, baga jiraattan isiniin jedha. Wayi ilaale, birrii kanatu irraa narraa bubbu'a, mormarraa maal ta'e bu'adhee ilaalee wallaalee kun namni cafaqamee keessa seene. Nageenyi Waaqayyoo isinii haa baay'atu, akkam jirtu? Obboleettiin keessan jira nagaa, galata Waaqayyoo isa jiraataati. Homaa isiniin jedhu immoo jaartiin immoo xaxxargattee isinitti dhufte, isin malee maalan qaba, muktillee baala qaba, isinillee madaamii qabdu, isin malee maalan qaba. Dhuguma kaa, isinillee madaamii qabdu, isin malee maalan qaba, isinillee doolaara ji'aan eeggattu, isin malee maalan qaba. Isinillee doolaara guyyaa guyyaatti isinii lakkaa'u eeggattu, isin malee maalan qaba, isin malee maalan qaba, isin malee maalan qaba. Haadha kiyyaaf illee silkii dawwalee akka wajjin hin haasofne niitworkiin hin dide, biyya keenya irraa kutanii jiru. Warra achi jirta, warra ijoolleen biyya keenyaa, ijoolleen Shawaa Lixaa aanaa Sayyoo yookaan aanaa Jaajjamma ta'ee ganda Dannoroggee ti biyya alaa jirtan. Akkamitti akka warra keessan dubbisaa jirtan naaf hima. Isin malee maalan qaba, muktillee baala qaba. Isin malee maalan qaba, muktillee baala qaba. Argitaniire, isin malee maalan qaba, isinitti isinii babbareedee. Qalladdu bareedeere. Kan akkoo birrii meeqatti baaseen dhaadhee dhufe, birrii meeqa. Isinumatti bareeduuf jedhee kunoo yoon isin sobe maalaa ta'u? Nageenyi gooftaa isinii haa baay'atu. Har'a waa isin himuu dhufee jira. Yookaan isinitti himu yookaan qani baay'ee illee gaafattaniitti, dhugaa dubbachuuf isinii hin deebisne. Biyaan yoo baay'ate daqiiqaa 8 bichaa isinii waraabaarra. Isiniif isin jedhu, ofii kootiif waraaba viidiyoo, maaliif isiniif yoon jedhe nuu jetteet hojjettaa jechuu dandeessu, tarii yaadni nama gargari. Innis maal seetanii, waa'ee mana keenyaati, mana ijaarsaa jechuudha. Akkamittiin waggaa meeqa hojjette, waggaa meeqa hojjette, waggaa meeqa hojjette naa jechaa turtan duraan, hin yaadattu. Waggaa 3 jedheetuman dhiise, jala koomentii ifaa jalaan sinii barreesseetuman zim jedha. Barreesseetuman zim jedha, waggaa 3 hojjedhe siniin jedha jechuudha. Waggaa sadan sana keessatti akkamitti akkan hojjedhe, akkamittiin immoo akka maal bite sinii hima. Innis maal seetanii, akkuma namaa, akkuma keessan yookiis akkuma nama kamii rakkadhee hin jira. Anis rakkadhee hin ture. Innaan deemee jechuudha. Birrii wayii jirtiyyuu, birrii xiqqashii tokko, naannoo birrii 60,000 wayii qaba, soorsaa tanumaallee hin qabu. Ishii baankii irra otoo jirtu Oromiyaa baankiitti gash, Oromiyaa baankii irra jira, buukii baankii irra gashadhu naan jedhe yeroo sana. Buukii kan qorra jira. Oromiyaa baankii kanarraa dhaluu diddee birriin kuni maal abbaa isheetii birrii, oduun kun sirriitti dheerataa laata? Dafee dafeen dubbadha. Maaliif gabaabsitanii yoo laaltan wayya jedhee yaada, sirriitti dheeressee laaltan hin salachaatu. Birrii kana ofii kee gashadhu buukii kee irra jedhe yeroo sana, reefuma walii wal fuudhuu jira mitiire. Akka waan ittiin birriin kun waan guddaa ta'e ittiin wal amansiisu wayitti. Eshedhee buukii koorran gashee, buukii koorraa dhaluu didde. Innaan siniin jedhu Oromiyaa baankii irraa dhaluu didee, dhaluu didee, dafee dafeen dubbadha. Na hubadhaa. Achiin baasee nigdi baankii buukii, har'a qidaameedha gaa. Har'i jimaata. Jimaata har'a baasee qidaamee boriif sanbata fitaanii oolee hojjeturee buukii nigdi baankii irratti gasha jedheetan birrii kana baasee, birrii 20,000 harkatti qabadhee bara 2012 keessa kanan isiniin jechaa jiru kun. Harkatti qabadheen ganna dhaqaaqumeen bor ganama seenti. Yookiin qaammeen jedhan bor ganama seenti. Harkatti qabadheetan maalan godhaa jira? Silkii immoo nan qaba, silkii guddaa nan qaba yeroo sana. Akka ammaa abiddeen bobeessine, birrii 500,000 nan bite, saamsingii akkamii tokko. Akkana bareeddu tokko, mirxii tokko, dhugaa isiniin jedha. Namarraan bite garuu malee. Isa qabadheen baankiidhaa baheen manatti galaa jira. Soorsaan isa jira, mana rifeensaa jira. Yeroo sana mana rifeensaa hojjeta. Finfinnee makana keessa jirra yeroo sana. Maaltu yoo na mudate gaariidha? Otoon birri sana baasee deemaa jiru hattuun narraa fudhattee birri sana. Dafee dafee isinii dubbadha, maaliif isinitti dheeressuu hin barbaanne, seenaa ittiin biyya arabaa deeme isinitti himuufani. Birrii kana hattuun narraa fudhatte, silkii hojii waan ta'e na tuqxee fuutee iddoo ta'etti cillatti gootee nagattee, bakka ishiitti nagattee dhugaadhaan beeku, iddoo ta'etti nagattee narraa fudhatte jechuudha hattuun. Hattuun erga birrii kana narraa fudhattee, anis of wallaalee, hattuun silkii sana jettee birrii jettee eenyu narraa fudhata? Oromoodhuma keenya immoo, Oromaa miti, Oromoodhuma keenya maalla godhee waraqata wayii natti kenne. Waraqata kana natti kenneeti tikkeetti wayii naa bahee. Edaa isaan hattootaan quban qabu hin beekne waan akkana. Birri 30 immoo sana shunkurtiin birri 30 iyyuu 30 hin galle, kiiloo birri 13dha. Shunkurtii manaa nan qaba. Magaalaatti dhiyoon jira. Birri 30n immoo erga magaalaa ol ba'uun kun oole shunkurtii kiiloo 2 bitadhee malee birri 30 borsaa kee baadhee jira. Garuu birrii sana fi silkii sana borsaa kee kaa'ee hin jiru, waan na hubachuu qabdan wayi keessatti rarraafadhee jira akka birrii hin taane wayitti muudiidhaan. Garuu borsaa fannifadhee hin jira. Achumaan maal yoo maalla goote gaariidha. Namichi kun maalla godhaa gurbaa wayitii amma mugaasee tan immoo egaa lotoriin naa bahee, nama birrii 70,000 qabutu siif haa qabsiisu naan jedhanii, yoos malee birrii kana lotorii kana siin kenninu naan jedhanii, miliyoona meeqa naan jedhee jiru. Hin jedhee jedhee ammatti kana bichatti dubbatee waraqata sana natti kennee, an aggasii of hin beeku. Dhugaan isiniin jedha, kophaa koon jira, of hin beeku. Na fuudhanii deemanii birrittii 30 amma isiniin jedhu nama sadiidha isaan. Kan dura natti dhufe nama tokko, irraan kan dhufe tokko, irraan kan dhufe sadaffaa jaarsa guddaa wayiiti. Na fudhatanii deemanii tiraanspoortii birrittii 30 ofii qabu sana. Isaanii kaffaleen wajjin deemee iddoo ta'etti nagatanii birrii kana narraa fudhatanii, silkii narraa fudhatanii, daanxilaa mushurraaree fi inni asaan reef soorsaa naa bite sirriitti dheerataa oduun kun, dhiifama, daqiiqaa 10 haa ta'u, narraa fudhatanii sallee dheeshedheetan manatti galee, manatti maalan galalee karaa irratti iddoo itti nagatanii maaliin biyyatti maaliin acha salaa deebi'u ree? Naannaa mana kootii beetti waan ittiin deebi'u mangadii nan wallaalee, mangadiin neelaa badee an ofan wallaalee, tiraanspoortii waan ittiin deebi'u hin qabu. Iddoo itti nagatan magaalaa irraa jechuun naannaa qe'eetti na fuudhanii. Achumaan inni kuni akkanumatti isin haa ta'u, isinitti hin baay'isu, dhoksaan ittiin biyya hormaa deeme kunillee na mudatee jira. 40,000 tafa miti, 40,000rraa immoo 20,000, 10,000 horii bitaa jedheetan sa'a bitadhaa, maaziriidhaan sa'a bitattee haa lamattuudheen birrii 10,000 itti erge. Birri obboleessi koo immoo inni irratti ani irratti dhaladhu birrii 1000 naa ergitu malee ani birriin harkaa dhabe naan jedhe. Naanan soorsaa dhoksee birrii 800 ergee gaafsan. Birrittiin deemtee deemtee 40,000rraa deemtee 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 20,000 wayitti galte. Akkamitti galte? Nan deema jedheen kaa kun kennamee jira kaa laalaa kun egaa erga ta'ee ka'ee birrittiin gaa garma maammaati humaatti hojjennetti hin daballu. Ani gaa gulliituma kanan godhaa, buna faan barandaatti hojjedhaa, waan baay'een dabarse. Ammallee seenaa biyya arabaatti tun seenin daqiiqaan kun dhumaa jira, na of galchaa. Achumarraan obboleewwan kiyyaa waan baay'eedha, waan baay'ee dubbadhee hin fixu. Ani gaa atuma akkana jedhu kun egaa qaaqumee borseenti jedheeti. Soorsaan naannaa ji'a 3 ture egaa soorsaan akka carraa sanuma keessa birri 1000 wajjin paaspoortii namatti kenne. Maa rakkatti wajjin xaartaa dhiisimee, an duran itti laffa'ee dadhabee na dide waan ta'eef carraan qabu ani dhiisin jedheen. Mee birrii 1000 san balleessitu naa kee midhaan hin daaksifadhaan jedhe. Yeroo sanatti nagaadha, seeraan hin daakamaa midhaan quubna gar birri 50 hin galle, birri 30 ba'e 2012 kiiloon tokko. Isarra birrii 152 ta'e kiiloon tokko xaafii. Achumaan Waaqayyo na gargaaree kanaan deemutti yoon jedhu birrii na hanqatu, birrittiin gaashiin siniin jedhe sun 30tti irra maammaatee maammaatee meeqaa taatu 20 wayii. Akkamitti immoo kana taate? Dhaqee warra kootti nagaa dhaamu malee isaan achi ol dhufuurraa nasii dhaqu wayya. Ganaa gaabii tokko bitee dhaqee maazirii dubbisee nagaatti dhaameen achi ol deebi'ee ittiin deemuuf birrii 3000 na hanqatu, birrii 28,000 kaffalee deeme. Na hanqate. Akkuma keessan ammaan rakkadhe. Jechuun akkuma naa deemtanii maaliifan kana isinitti himaa jira? Seenaan kun hin dheerata, asirratti dhaabeen itti isiniif ufanan silacha'ina.